Kooriyaan kaabaa waraana hammaataa basaasaa akkamiin geggeessaa jirti? Sagaleen misaayila qaqawween wal makateen akka qaanqeetti ibiddi samiirra labaa jiru addunyaa rifaasiseera. Garuu waraanni hammaataa tokko kan namni quba hin qabneef ijaan hin mul'anne namooti muraasi qofti kan beekan adeemsifamaa jira. Innis waraana sagalee maleessaa basaastotaan geggeeffamudha. Waraanni addunyaa maqaa isaanii hin dhageenye, suuraan isaaniis kan hin maxxanfamne, garuu sochiin isaanii waraana jalqabsiisee lubbuu mootota hedduus hadhabatti kan dhidhimse danuudha. Har'a addunyaan misaayilaan osoo wal sodaachisaa jirtu waraanni dhugaan dukkana keessatti geggeeffamaa jiraachuu isaa meeqan keessantu quba qaba laata? Kana jechuun humni waraanaa kophaa isaa homaa gochuu akka hin dandeenyee fi odeeffannoon dhokataaf basaasni baay'ee barbaachisaa ta'uu akeeka. Xiinxala keenya har'aatiin rakkoo baha giddu galeessaa tapha waraana Ameerikaaf Iraan akkasumas waraana basaastota jajjaboo mootummaa akka Kooriyaa Kaabaa irratti xiyyeeffannaa nu waliin tura. Kun miidiyaa Abdii Sabaati. Tibba darbe keessa mootummoonni hedduun waraanni yeroo gabaabaa keessatti akka xumuramu abdatanii torban tokko keessatti hojiin waraana sanaas ni xumurama jechuudhaan karoora waraanaa salphaa diriirsanii turanii. Garuu akkuma mammaakaan distii osoo hin bilcheessin ibidda jalaa fuudhuun bu'aa hin qabu jedhu baha giddu galeessaa keessatti wanti akkasii raawwatameera. Waraanni saffisaan xumurama jedhamee eegame yeroo dheeraa fudhatee addunyaa weerarse. Amma garuu mootummoonni hedduun karoora isaanii irra deebiin ilaaluu jalqabaniiru. Xiinxaltooti siyaasaa akka jedhanitti waraanni yeroo ammaa humna loltootaa fi meeshaa waraanaa qofa irratti kan ijaarame miti. Odeeffannoo fi tarsiimoo baay'ee walxaxaa hubachuudhaafis rakkisaa irratti kan hundaa'edha jedhu. Kana jechuun waraanni yeroo ammaa adeemsifamaa jiru waraana odeeffannoon durfamu ta'eera. Hariiroon Ameerikaa fi Iraan yeroo dheeraaf wal shakkii irratti ijaarameera. Lamaan isaaniif gaaffii guddaan ni ka'a. Iraan humna niwukileeraa qabaachuu qabdii kan jedhu addunyaaf sodaa guddaa akka ta'u maaltu taasise laata? Hooggantoonni Iraan akka ibsanitti nageenyi keenya humna keenya irratti hunda'a jedhu. Dhoksaan aleellaa misaayila Iraan ammoo duubni isaa Kooriyaa Kaabaa ta'uu hin oolu. Biyyoonni akka Raashiyaa odeeffannoo barbaachisaas kennaafii jiru jechuudhaan hamatamu. Iraan humna waraanaa jabaa qabaachuutti kan hin gammanne Ameerikaaf Israa'el Iraan niwukileera yoo qabaatte madaalliin humna addunyaa ni jijjiirama jechuudhaan of amansiisu. Kanaaf mariin isaanii akka olaantummaa siyaasaa wal saamuu fakkaata. Yaadonni hedduun ni dhiyaatu garuu waliigalteen argamuu hin dandeenye. Hayyuun hariiroo addunyaa tokko akka jedhutti har'a yeroo biyyoonni walii isaanii amanan miti, baay'ee wal sodaatu jechuudhaan dubbata. Xiinxaltooti hedduun akka ibsanitti siyaasni Ameerikaan addunyaa irratti uddeelte yeroo ammaa jijjiirama guddaa keessa jiraachuu akeeku. Dimokiraasii babal'isuu fi mirga namoomaa tikfachuu irratti hojjetu. Amma garuu Ameerikaanonni faayidaa mootummaa dursanii ilaaluun nageenyaa fi diinagdee ofii irratti xiyyeeffachuu irratti fuula naanneeffatanii jiru. Hayyoonni siyaasaas adeemsa Ameerikaa kanaan Transactional Foreign Policy jechuudhaan waamu. Hiikni isaa immoo michummaa yeroo dheeraa osoo hin taane faayidaa yeroo ammaa qofa irratti hirkachuudha. Kanaaf biyyoonni akka Iraan Ameerikaa irratti amantaa dhabuu isaanii ni ibsu. Misaayilli samii keessa fiigu ni mul'ata. Garuu odeeffannoon misaayila sanaa eessarraa dhufa kan jedhu hibboo yeroo dheeraa ture. Odeeffannoon misaayilota kanneenii garuu basaastota dhokatoo irratti kan ijaarame ta'uun hedduminaan himama. Seenaan yeroo dhiyoo tokko akka mul'isutti basaastonni mootummaa tokko odeeffannoo niwukileeraa mootummaa biroo keessaa baasuuf ogeeyyii saayinsii gowwoomsaniiru jedhama. Isaanis maqaa isaanii, biyyaa fi eenyummaa isaanii hedduu dhoksu. Xiinxalaan nageenyaa tokko waraanni jalqabamuun dura sammuu keessatti injifachuu qaba. Kana jechuun odeeffannoon sirrii tokko misaayila 1000 caalaa humna qabaachuu addeessa.
Jaarraan kun jaarraa odeeffannoo jedhameetu waamamaa jira. Akkuma bu'uuraaleen dhala namaaf barbaachisan nyaata, uffataaf mana jechuudhaan tarreeffamaa turan yeroo ammaatti odeeffannoonis dabalata ta'eera. Namni odeeffannoo hin qabne akka nama dukkana keessa tirika malee adeemuuti jechuun ni danda'ama. Har'a addunyaan bakka murteessaa irra dhaabbatteetu kan isheen jirtu. Baha giddugaleessaa keessatti diddaan waraanaa dabalaa jira. Mariin dippiloomaasiis kan hin milkoofne yoo ta'u, humni waraanaa akkaan dabalaa jiraachuun basaastonni ammoo dukkana keessatti hojiilee jajjabaa hojjechuun itti fufameera. Hayyoonni hedduun akka jedhanitti utuu waraanni hin jalqabamin injifachuun dandeettii siyaasaa isa guddaadha. Addunyaan keenya har'aa dhukaasa misaayilii qofaan hin daangofne walshakkii tapha siyaasaaf waraana odeeffannoo keessatti kufteetti. Injifannoon yeroo ammaa humna qofaan miti, beekumsa tarsiimoof odeeffannoo irratti ijaarameera. Kanaaf yeroo misaayilii samii keessa darbatamu waraanni dhugaan tarii achi jiraachuu dhabuu mala kan jedhamuufis waraanni guddaan dukkana keessa bakka namni hin jirretti adeemsifamaa jira. Egaan gara fuulduraatti maaltu uumama jettanii yaaddu? Isa walumaan kan ilaallu ta'a. Odeeffannoo sirrii maddeen amanamoo irraa akka arganneen qabannee isiniif dhiyaanna. Kun miidiyaa Abdii Sabaati. Saba guddaa waan taaneef miidiyaa guddaatu nuuf mala.